turte jedhanii hawwisoo turuu kan kee mee akkamiin nu ibsita? Hawwisoo turuu biyya gaamaa ani taphaan taphadhe irraa tokko isinii ibsuuf jedhanii mallattoo addaan isinii baasa. Sirba sanii jaalaniin gaafsa hojii taphadhe illee kuunillee hin jiranii kanii hojii taphadhe illee ni kufee isaan wajjin taphataa ture. Tapha kanallee hedduudhaan uummata Oromoo keessatti dirdhaattis hin taphadhe, dadarittis hin taphadhe, karaa makkalaa kanattis hin taphadhe. Sagalee ol fuudhe. Hin taphadhe. Kanarraan kaasee hojii taphataa ture. Sirbi kiyya kan hin taphadhe kan sanitti natti dhagamu. Gaaf sangaa qabsoo keessa jirra. Hogguu sanii qabsoo finiin tokko itti jirti. Kan hin yaadadhu irraa qabsoo sabaa godhu bahee alaan jiraa ture. Duubatti hin deebi'u eegaa baasee deemee ture. Duubatti hin deebi'u eegaa baasee deemee ture. Tapha sanirraa eegas boodan ammoo eegaan gad deebi'e. Taphni hedduu gaddi guddaan na dhagame. Kan jaalanis iddoo na bira kufanii hedduu irratti illee madaawanii akka turanii. Jaalan koo yaa jaalan qabsoo waa illan jireenya koo walabdii waliin qabsooyna walirraa baqannu rakkoo baqannu rakkoo. Baale jedhaniini baale sanatti lafa laga dhaare jedhanitti madaa'e. Achiin madaayetiin bakka tapha kana guusan kophaatii jiran bultii 15 kophaatii jiran ta'e. Wanni nyaachaa turellee waan akka tiinii jedhan tiinii jedhanii biyya baale sanatti shoonka jedhanii. Kana akkasitti nyaata. Kanarraa kan ka'een tapha kana guusan mataa keessa na dhufee muka jala hirkadhee kophaa kiyya taa'ee taphadhe. Kuni gama namni kutee kunis akkumatti harka dhuunfamee kara biraa kutee. Kanarraa kan ka'een kophaa kiyya taa'uun tapha kana baasee jechuudha. Laala madaatiyaa caccabtee lafeen kiyya dadhabee hafuu kiyya na fuudhaa jaallan kiyya. Laala madaatiyaa caccabtee lafeen kiyya dadhabee hafuu kiyya na fuudhaa jaallan kiyya jedhin kophaa kiyya taa'ee taphadhe jechuudha. Kanarraa kan kaasee taphni hedduu kan nama gaddisiisu hedduu hedduu anillee adda bilisummaa Oromoo keessa ijoollummaa kiyya irraa kaasee kan qabsaa'aa ture. Kanarraa kan ka'e tapha hedduun taphadhe achi keessatti. Sun ammoo hogguu kophaatti jetti kophaa kiyyatti ani tun madaa'e. Hoggaa dhaamtee kophaa teetee an dadhabee na fuudhaa jaallan kiyya. Jaallan kiyya kophaa kiyya taa'ee akkatti tiinii irraa babaasaa akka taa'ee nyaachaa. Eegas booda odoo deemu osoo deemuutiin adumaan deemuu maasii eegas boodaan gaara kubbaayyuu jedhanii gaara kubbaayyuu sanatti uummatatti dhufee aniin kophaa kiyya deemu. Namni uummataa eegas booda waraana wal quunnamsiisee eegas booda ammaasii dhinee dirree qabsoo deebi'ee eegas booda ammaasii lolli nurra ta'ee ammaasii qabame jechuudha. Qabamnaanis qabameetiin baalee gobbatti hidhame. Hidhameetiin amajja hidhamee bahe. Akkasitti gaafa. Adirsa akkana fa'a warra gaafsan anillee hawwisa caffee gadaa hojii turre hojii sirbaa turre isaan ammoo oduu isaanii tan dhagaatiin jira. Ammoo gaa warreen gaafsanii akka Usmaayyoo fa'a warreen du'anis jiranii. Rabbi rahmataa godhuu. Rabbi rahmataa godhuu fi seenaan isaan haa yaadattu. Warri akka Aadam Haaruun kana fa'a oduu isaaniitu hin dhageenyanillee. Ammoo Kadir Sa'iid hin dhagayanis. Isaas hin dhaga'e. Ammoo jara kaan maal dhaga oduun hin dhaga'a. Isaan kana ammoo gaa warri gaafsan ammoo hedduu jaalanni jaaladhu keessa guyyaan akkasii madaa'ee kophaatti jabeessan kaniin na biraa kufan warra akka kuulanii boruu fa'a warra akka daraartuu roobaa fa'a. Daraartuu roobaa tun beeksistee turte. Kuulaniin tun ammoo naafisii walii geeleedhaa hojii taphataa turre. Isilleen tapha isiin taphattu keessa tapha Hawwayyaa ilmaan Oromoo barmee hawwaay maaluu eeytanii barmee kajuu kana gartaa tapha kana taphataa turte kuulanii boruu tunis. Kanarraa kan ka'e warreen hedduu na biratti kufelleedha. Eegas boodaan gallaan gaa'inuu hawaasa keessa makamnaan takkaatu isaanii waliin argine silkii isaaniitiin wal qunnamuu hin dandeenye asuma magaalaa burqaa keessa jiraachaa ture jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo keessatti anillee ijoollummaa kiyyaan duraan deemaatiin ture. Ammoo gaa eegas boodaan ammoo irbuu uummata kanaa seene kana diigellee waltajjiin leengadda uummata Oromoo dura dhaabbadhee dhiyaataa ture irratti amma immoo deebi'ee waltajjii gubbaarratti tabira irratti hin dhiyaadhu jeetiin dideenillee. Anillee sagaleen qabu boodana kofluu ta'aniin beekaa gizeetiif irra gadhiise waadaan siin jaakkanatti hin kofline obbo Ammayyaasin jaala koo jaala qaaliidha. Maqaan kiyyallee Naashaa Tureetiin jaama bakki dhaloota kiyyaa aanaa golooda deeggartuu adda bilisummaa uummata Oromoo daa'imummaan hawwiin qabu keessaa Innaan isaanii lallabu keessa sagalee waan na cufamtee jirtuuf, I love you, wobo. Bye.